Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduuliin alam gammachuutiin faana tura. Miseensonni gamtaa barattoota kolleejjii saayinsii fayyaa yuunivarsiitii Haramayaa fi kolleejjichatti miseensonni gamtaa barattoota fayyaa Itoophiyaa sagantaa arjooma dhiigaa gaggeessanii jiru. Daayireektarri bulchiinsaa fi misoomaa kolleejjii fayyaa yuunivarsiitii Haramayaa fi saayinsii fayyaa obbo Fiilaa Ahmed akka jedhanitti barattoonni kolleejjichaa fi miseensonni waldaa barattoota fayyaa Itoophiyaa hanqina dhiiga naannichaa fi biyyattii keessatti mul'atee hubachuudhaan fedhii isaaniitiin dhiiga arjoomuu isaaniitti kan himani. Obbo Fiilaan akka jedhanitti namni ji'a sadiitti dhiiga arjoomu yoo jiraate fayyaan isaa kan eegamu ta'uu himuudhaan namni kamiyyuu dhiiga arjoomu lubbuu sababa dhiiga dhabuutiin darbu baraaruu akka qabu saddeessanii jiru. Barattoonni fayyaa kolleejjicha adeemsa arjoomaa kana keessatti hirmaatan kennaa hundarraa gaariin dhiiga arjoomu ta'uudha kan himani. Kolleejjii fayyaa fi saayinsii fayyaa yuunivarsiitii Haramayaatti miseensonni gamtaa barattootaa fi waldaan barattoota fayyaa Itoophiyaa kolleejjicha ji'a sadiitti fedhii isaaniitiin dhiigaa akka arjoomaan saganttichaan beekuun danda'ameera jechuudhaan waa'ila keenya Henoo Girmaatu qindeesse. Barattoonni abdii egeree biyya kanaa ta'an galma egeree isaanii akka milkeessaniif dandeettii isaanii gadiirraa jajjabeessuun barbaachisaa ta'uu isaatu ibsame. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Dirree Xayyaaraa hojii kalaqa isaanii agarsiisaaf dhiyeessanii jiru. Hamzaa Yusuf waan qindeeffate qaba. Barattoonni abdii boruu ta'an abjuun isaanii akka dhugoomu dandeettii isaanii irratti jajjabaachuu akka qaban ni gorfama. Ana Dirree Xayyaaraatti mana barnootaa Dirree Xayyaaraa sadarkaa tokkoffaa keessatti sagantaan agarsiisa hojii kalaqa barattootaa gaggeeffamee jira. Kaayyoon sagantaa akkanaa barattoonni kennaa addaa qaban dandeettii isaanii irratti cimanii abjuu isaanii akka dhugoomsan kakaasuudha jechuun durataan mana barnootaa Dirree Xayyaaraa sadarkaa tokkoffaa Fatii Ahmad ibsanii jiru. Sagantaan kun qopheeffamuun isaa barattootaaf faayidaa inni qabu inni guddaan. Takka barattoonni egeree fuuldura biyyattii tanaatiif wantoota saayinsii fi teekinooloojii irratti hojjetaman wantoota uumu barbaadan fakkeenyaaf inni injiinara ta'u inni saayintistii ta'u as keessatti wantoota meeshaalee amma qaqqabatee kalaqu kanarraa ka'uudhaan fuulduratti kan biyya tanaaf waa'ee kalaqaa irratti kan ta'uudhaaf abdii fuulduraatiif jechuudha amma kan eegalu amma kan jalqabu jechuudha. Kanaaf saayinsii fi teekinooloojiin kun faayidaan isaa barataadhaaf wanni qabu inni guddaan barataa fuuldura biyya tana jaaree ceesisu ammaan wantoota biyya tanaaf barbaachisu asumatti mana barnootaa keessatti hojjetee agarsiisee booda gara hojiitti jijjiiruudhaaf jechuudha. Barattoonni kun mana barnootaa irra jalqabanii akkanatti hojii kalaqaa irratti jajjabaachuu dandeenyaan boruus wayita guddatanii bakka ga'anitti abjuu isaanii kun milkaa'ee ofii isaanii bira dabranii biyya isaaniitiif bu'aa buusuu danda'an. Kanaafuu barattoonni dandeettii addaa qaban jajjabaachuu qabu jechuudhaan dura ta'an ibsaniiti jiru. Deeggarsi barattoota kanaaf barattoota dandeettii addaa qaban kanaaf barattoota kalaqa addaa uuman kanaaf godhamaa jiru takkaffaa gama aanaatiin fakkeenyaaf barataan kun waan takka moo'u motora tokko kaa'u maashina wayiin tokkootiin uumamuu barbaadaa jee dhaqee gaafate gama aanaatiin jechuudha. Aanaan deeggaraa jira. Gama mana barnootaatiin barsiisaa saayinsii kan ramadameef jira barataa kana deeggaruudhaaf. Waan inni barbaade barataan kun kalaqa meeshaa haa ta'u waan inni uumee fidesan waan kanaan barbaada motora kanaan itti barbaada jennaan barataan deeggarsaan yaadaan barsiisaan jechuudha. Yaadaan deeggarsaan cinaa dhaabbatee akka barataan kun cehee boorullee egeree biyyattii tana utubaa biyyattii tana ta'uuf ammaan barsiisaan cinaa dhaabbatee gamaadhaatiin cinaa dhaabbatee nuutilleen akka hoggansaatti barataa kana jajjabeessinee. Badhaasaanillee deeggara bu'aan barataan kun dhabeen cinaa dhaabbachaa deemaa jirra jechuudha. Barattoonni hojii kalaqaa isaanii agarsiisaaf dhiyeessan gama isaaniitiin akkanatti hojii kalaqaa kana hojjechuuf kan isaan kakaase rakkoolee hawaasummaa hedduu uummata isaanii keessaafuu uummata baadiyyaa irra jiru salphisuuf ta'uu ibsaniiti jiru. Keessaafuu bu'uraalee misooma haala gaariin naannoo baadiyyaa keessatti diriirfamuu dhabuun isaanii hawaasa irratti rakkoolee garaagaraa uumaa waan jiraniif rakkoolee hawaasa isaanii irra qabu kana salphisuuf barattoonni hojii kalaqaa rakkoolee hawaasaa fuulan irratti cimanii hojjechuu qabu jechuudhaan dhaamaniiti jiru. Lammiin kiyya waan rakkachaa tureef jecha dhagaan gisee nu gubbaa jiru irraa gabbusee karaa tolchuudha. Dubartoonni keenya warreen garaa qaban faan waan deemuu hin dandeenyeef tolchee isinii. Naan qabaddee dhufe sapaaraatoorii kaanaaliidha. Amma fakkeenyaaf yoo akka tasaa ta'e warri keessan dukaanatti isin arganii zeexaummaan teenaabiitti isin jettee zeexaa fi bishaan walitti duraa naqame. Sapaaraatoorii kaanaalii tanaaf fayyadamtee zeexaa fi bishaan addaa sapaareet gootee adda baasuu dandeessa jechuudha. Wanti nuyi tolche tiraantira wanti nuyi irraa tolche warra keenya dur
loonin dachi qotaaban amma qabaaf dongora dabransaanii fu tiraan tiraanii isaan gargaarsa godha jeetiin tiraan tira qabadhee dhiyaan. Barattoonni akkanaa fuuldura abdii biyyaa waan ta'aniif deeggarsii barbaachisuu taasifamee fi guddachuu qaban jechuunis dura ta'an mana barnootichaa dhaamsa isaanii dabarsaniiti jiru. Sirna agarsiisaa hojii kalaqaa mana barnootaa kanarratti barsiisotaa fi barattoota mana barnootichaa dabalee hooggantoonni aanaa fi akkasumas maatiin barattootaa irratti argamuun daawwatanii jiru. Oduun keenya akkumatti dhufeetti jira gama oduu maddeen biyyoolessaa irraa qindeeffannetti munachisiin dabarsu sadarkaa biyyaatti hojii qabsoo farra malaammaltummaa jalqabame cimsuuf koreewwan farra malaammaltummaa sadarkaa naannootti hundaa'an hooggantoota mootummaa fi namoota biroo hedduu irratti tarkaanfii seeraa fudhachaa jiraachuu beeksanii jiru. Oduu biraatiin waliigalteen sagantaa misooma doolaara Ameerikaa miiliyoona 30 faarmi Afrikaa Itoophiyaa fi imbaasii Saudiin Itoophiyaatti argamu gidduutti mallattaa'ee jira. Gabaasaalee maddeen garaagaraa irraa qindeeffanneef Abdii Usmaan. Waliigalteen sagantaa misooma doolaara Ameerikaa miiliyoona 30 faarmii Afrikaa Itoophiyaadhaa fi imbaasii Suudiin Itoophiyaatti argamu gidduutti mallattaa'ee jira. Kaayyoo waliigaltichaattis Itoophiyaatti waggaa 3 misooma itti fufinsa qabuudhaa fi hunda of keessaa qabu uumamaa irrattis xiyyeeffachuun hojjetama jaamete jira. Sagantichi ministeerota qonnaatii fi pilaanii misoomaatiinis kan hordofamuu fi deeggaramu ta'uudhaas eeramete jira. Piroojektiin kunneen yoo xiqqaate abbaa warraa 87,400 kallattiin fayyadamaa taasisu. Danda'a jechuudhaanis ibsameeti jira. Kanaanis piroojektichi guutumaa Itoophiyaadhaan naannolee 5 keessatti aanaalee 35 bira akka qaqqabus himameera jechuudhaan ministeera pilaanii fi misoomaa irraa ibsame. Giddugaleessii aadaa qabeenyaa waldaa misooma qabeenyaatiin magaalaa Walqixxeetti ijaarame sirna ho'aadhaan eebbifamee jira. Afyaa'ii mana marii naannoo kibba Aadde Faaxee Sirmoolloo dabalatee hooggantoonni olaanoo federaalaatii fi naannolee sirna kanarratti argamanii jiran. Kana malees sablammoonni naannoo kibba adda addaa naannoleen Oromiyaa, Sidaamaadhaa fi Harariidha akkasumatti illee jaarsoliin biyyaa argamanii jiran. Walitti qabaan boordii waldaa misooma qabeenyaa obbo Kamaal Sultaan Sakkeebsanitti giddugaleessii aadaa kunis aadaa seenaadhaa fi afaan sablammii qabeenyaa tursiisuudhaafis qooda olaanaa qabaataa jiran. Giddugaleessi kunis godambaa mana kitaabaatii fi galma walgahii akka qabus ibsaniiti jiran. Dhaloonni hambaalee duudhaalee turan akka beekuu kan dandeessu kan qabatee ta'uudhaas dubbataniiti jiran. Waldaan misoomaa kunis hojiiwwan hawaasa fayyadama taasisuu dandeessisuunis mootummaa waltee hojjechaa akka jiru seeraniiti jiran. Fuula dura karoora taasisaa hojiiwwan misoomaa adda addaa hojjechuudhaaf dandeessisu baasuu isaatiin ibsetti jiram. Sadarkaa biyyaatti hojii qabsoo farra malaammaltummaa jalqabame cimsuudhaafis koreewwan farra malaammaltummaa sadarkaa naannootti hundaan hooggantoota mootummaatii fi namoota biroo hunda irrattis tarkaanfii seeraa fudhachaa jiraachuu beeksisaa jira. Koreewwan kun ammaas hojii qorannoodhaa fi itti gaafatamummaa cimsii hojjechaa jiraachuu himeeti jira. Itoophiyaatti yakki malaammaltummaadhaa sadarkaa yaadda isaarra ga'uu isaatiin mootummaan koree farra malaammaltummaadhaa biyyaalessaa miseensota 7 qabuuf sadaasa 2015 hundeessuun ni yaadatama. Kana hordofuudhaanis naannoleedhaa fi bulchiinsi magaalotaas qoree farra malaammaltummaadhaa ittisuudhaa fi yakka gama kanaanis hojjetamu irrattis itti gaafatamummaa akka jiraatuufis hojjechaa jiru. Komishinaroonni farra malaammaltummaa naannoo Sidaamaa, Harariidhaa fi Gaambeellaa qoreen hunda kan qabsoo malaammaltummaa irratti taasifamu akka si'ataa ta'us gochuu keessattis gahee olaanaa baachaa jira. Keessattuu itti gaafatamummaa mirkaneessuudhaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuu keessattis qorichi kaayyoo hundaaf galmaan ga'uu keessatti ciminaan hojjechaa jira.
Ada wal gargaarsa buusaa gonoofaatiin uummanni loowwan homa qolajaa ol walitti qabuun abbootii warra hongeedhaan midhaman homa saddeetiif deeggarsa taasisuu isaatis buusaa gonoofaa Oromiyaa beeksisetti jira. Deeggarsichi hawaasni akkaataa aadaa isaaniitiinis loowwan adda addaa walitti qabuudhaanis abbootiin warra hongeedhaan midhaman bayyanatanii akka of danda'an kan taasise ta'uudhaan ibsetti jira. Itti aanaa itti gaafatamaan biiroo buusaa gonoofaa Oromiyaadhaa Dr. Mallicha Loojee akka ibsa sanitti hongeen naannicha godinoota 10 keessatti mudatee ture loonii fi namarrattis miidhaa geessiseera. Hongee dandamachuudhaafis mootummaan hojii hojjeteenis lammiilee hongee miidhaman miliyoona 3.9 midhaan nyaataa kuntaala miliyoona 2.7 ol deeggarsa taasifamuu dubbataniitti jiran. Deeggarsi midhaan nyaataa qaamoleen adda addaa taasisan kuntaalli 1,180 ol miidhamtootaaf raabsamuu isaaniis dubbataniitti jiran. Yeroo ammaa tanaa bakkeewwan hongeen miidhaman bokkaan rooba akka jiru eeranii miidhamtoonnis ammoo of danda'anitti deeggarsi ni taasifama jechuudhaanis Dr. Mallichaan dubbatan. Buusaa gonoofaan sirna uummanni Oromoodhaa durii balaan uumamaatii fi namtolcheedhaa wayita mudatuus ittiin wal gargaarudha. Akkaataa aadaa kanaatiinis hawaasni yeroo darbees midhaan kuntaala 1,100 ol walitti qabee miidhamtoota godinaalee Booranaa, Baalee, Gujiidhaa fi Harargeedhaafis dhaqqabsiisuu ni yaadatama. Kana maleedhaas loon 16 ol walitti sassaabuudhaanis abbootii warraa hongee kanaan miidhaman 8,000 oliif deeggarsa taasisuu eeranitti jiran. Mootummaan iddoowwan hongeen itti mudatetti piroojektoota misoomaa egeree hojjechaa akka jiru ibsanii hidhoonni hedduunis ijaaramanii bishaan roobaa kuusuu jalqabuu isaaniittis dubbatanitti jiran. Gama biraatiin roobni roobuu isaatiinis qonnaan bulaadhaa fi walakkaan horsiisee bulaa misooma midhaanii akka jalqabu mootummaan sanyii tiraaktaraa fi xaahoo dhiyeessaa akka jiru ibsanitti jiran. Qonnaan bulaa misooma midhaanii irrattis xiyyeeffatee nyaataan of danda'uudhaafis cimee akka hojjetu deeggarsi taasifamu cimee itti fufaas jiran. Godina Booranaa baasii birrii biliyoona 5.3 oliinis ijaarsi hidha bishaanii 18 kan hojjetamu yommuu ta'us rooba roobeen hidhoonni 12 bishaan kuusuu isaaniitis eeranitti jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffanne kana gammaatti daawwattaniidha. Oduu simbiraan ga'uun alam gammachuun ture qophiileen keenyatti ufuu nagatti.